الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب، إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Ayyee, وإذ تأذن ربك jechuun waggaa Rabbiin kee beeksisa godhe sammee himiyati yaa ergamaa kiyyaa. Ayyee, ليبعثن jechuun wallaahi niin erga je'ee عليهم yaa. Ayyee, ummata dhugaadha Banu Israa'el san irratti niin erga. Warra akka fudhachuu dide san irratti niin erga. إلى يوم القيامة hanqa guyyaa qiyaamaadhaatti. من يسومهم jechuun nama isaan dandamsiisuun itti erga سوء العذاب. Qixaaxa hamaa nama isaan dandamsiisuun itti erga. إن ربك jechuun Rabbiin kee لسريع العقاب qixaanni isaa jarjaraadha. لسريع jechuun saffisaadha janamma. العقاب jechuun qixaanni Rabbii saffisaadha. وإنه inni immoo akkasuma wajjiin لغفور رحيم. Ayyee, namaaf araaramaadha, namaaf rahmata godhaadha jayya. Eelaa warra amma ajaja keenya jala butamuu dide jechuudha. Ayyee, ummata Banuu Israa'el sanirraa warra ajaja fudhachuu dide karaa malee deeme. Ayyee, ليبعثن عليهم jechuun isaanittiin erga. Yookiin isaan irrattiin gaddi isaa إلى يوم القيامة hanga guyyaa qiyaamaatti. من يسومهم jechuun nama isaan dandamsiisuun itti gadhiisa. سوء العذاب jechuun qixaaxa hamaa san warra isaan dandamsiisuun itti gadhiisa jee Rabbiyya. Iyyee, إن ربك Rabbiin kee لسريع العقاب jechuun qixaanni isaa saffisaadha. وإنه Rabbiin akkasuma wajjiin ammaasiisi. لغفور رحيم jechuun muumintootaaf araaramaadha, rahmata godhaadha jemma. وقطعناهم jechuun isaan adda babaafne. في الأرض jechuun dachii keessatti ummata Banuu Israa'el san adda babaafne. أمما jechuun ummattoota adda addaatti gargar babaafne jedha. Nama isaan dhandhamsiisu jechuun ummata Banuu Israa'el kana yoonii fi tokkummaa fakkeenyaaf jechuudha. Ummata gosa isaanii irraan ta'in itti gadhiisa. Buktuuna sarfaatti gadhiisa jechuu Rabbiin. Akkasuma ammaasiis ummattoota Fursii warra Iiraanii fi kana duraan isaan irra moosisee ture jechuudha. Namuma mataa gubbaa isaan gadha'uun itti godha jechuun. Eega amantii tiyya sirritti jala deemuu didan namuma isaan rifachiisuun isaan gubbaa kaaya jemma. وقطعناهم jechuun isaan addanii babaafne. في الأرض jechuun dachee tana keessatti uumaman uummattoota adda addaa gooneeti gosa 12 gooneeti adda baafne jamma. منهم jechuun isaan irraa ni jira الصالحون warri toltuu hojjetaniis ni jira. ومنهم isaan irraa ni jira دون ذلك yaa warri saalixootan ta'iniis ni jira isaan irraa jamma. وقطعناهم jechuun isaan addani babaafne في الأرض dachii tana keessatti uumaman jechuun uummattoota adda addaa goone adda baafne. منهم isaan irraa ni jira الصالحون warri toltuu hojjetaniis ni jira. ومنهم isaan irraa ni jira دون ذلك warri toltuun hojjennees ni jira jemma. وبلوناهم jechuun nuti isaan ni qoranne. بالحسنات toltuudhaa fi والسيئات hamtuudhaan isaan ni qoranne. لعلهم يرجعون akka isaan deebi'aniif jecha karaa hamaa sanirraa jemma. Rabbiin hamtuu fi toltuu isaan irra finneeti san hunda keessattuu ni laallee isaanii. فخلف jechuun ni hafe من بعدهم jechuun warra dura isaan eega isaaniitii ni dhufe jechuun magaa. فخلف jechuun ni dhufe من بعدهم yaa warra duraa san booda ni dhufe yookiin ambiyoota booda. خلف jechuun ummattoonni tokko ni dhufe boodarra yaa. ورثوا الكتاب jechuun warra kitaaba dhaalaniitiitu dhufe isaan duraa sanirraa jechuun Tawraatii fi Injiil warra dhaalan jechuudha. يأخذون jechuun warra qabataniitiitu dhufe. Warra fudhataniitiitu dhufe jamma. عرض هذا الأدنى jechuun dhufaa addunyaadha. Hoosa kana jechuudha. عرض jechuun dhufaa. هذا الأدنى jechuun addunyaa jalee tanaa tana jechuun. Saniifuu warruma qabeenya addunyaa qofa barbaaduutiitu dhufe. ويقولون jechuun warra jaaniitiitu dhufe jayya. Sayughfaru lanaa jechuun gana dhiifamni nuu godhama ja'an jechumma. Fakkeenyaaf, wanni isaan barbaadan, targetiin isaan ibaadaa godhaniif jechumma, haasawa isaaniitiin wanni haasawaniif isaan addunyuma qofa barbaaduudha. Kitaaba jalan deeman, kitaabuma isaanii kanaa ummaatiin yoo fedhan ammaasi qabeenya addunyaadhaatiin jijjiirayya. Maal ja'an? Sayughfaru lanaa jechuun gana dhiifamni nuu godhama, nuti imma dura umriin teenya dheertuudha. Wa in ya'tiihim jechuun kan yoo isaanii dhufe maasiisiya aradun misluhu jechuun dhufaan addunyaa akkasii yoo itti dhufe, ya'khuzuu, isa fudhatan jechumma. Namni tokko silaa waan takka irraa eega tawbatetti waan san hanqa hin beekutti itti deebi'uu hin qabu jechuudha. Ammala afaanumaan je'an malee dhugaadhaan hin je'an. Maal godhan isaan? Kitaabni isaanii kun isaan bira jabaa miti, addunyuma qofa warra barbaadan saniititu dhufe jamma. Hayyee, alam yuukhaz aleyhim jechuun sa isaanirraa hin qabamne jara akkanaa kana miisaaqul kitaabi jechuun addiin kitaabaa. Hayyee, kitaabni isaanii sun addii isaanirraa hin qabneesa allaa yaquuluu jechuu dhabuu irratti alallaahi Rabbi irratti ilal haqa, hooma dhugaa malee. Wadarasuu jechuun hin qaraane isa isaan maa fiihi, waan kitaaba isaanii san keessaa san qaraane jadiiroo kan akkana hojjetan. Waddaarul aakhiratu je. Hayyee, manni immoo aakhiraadhaatiitu kheyrun caala lilladiina yattaquuna, warra Rabbi sodaataniif mana aakhiraa saniitiitu caala ka addunyaa kanarra jeme. Isaan ammoo mana addunyaa kana filatan jemma, aakhiraa achuma dhiisaniituma addunyuma tana filatanii. Afalaa taaqiluun, af isaan kana isin beektanii isa isin ka waan akkanaa hojjettan jemma Rabbiin? Saniifuu isinis akka ummata sanii kan taane je, warra diin kana addunyuma qofaan barbaaduuf hojjetu kan taane. Amma faa keessa hoo gareen akkasii beekamtuudha jechumma, warruma maallaqaan nama jijjiiruu barbaaduu jira jechu. Karaan taane irratti Banuu Israa'eliitiitu waan kana hojjechaa ture gaafa duraatiisi, ammaas akkasumatti Israa'elumaatiitu nu jiraachaa jira. Walladiina yumassikuuna, warri qabatan ammoo yaa bilkitaabi jechuun kitaaba keenya warri qabatan, wa aqaamu salaata, warri salaata sirreessanii hojjetan yaa. Hayyee, innaa laa nudiicu, innahum isaan suni hayyee almuslihuuna, warra hayyee toltuu hojjetanii yaa. Innaa laa nudiicu, nuti lafan balleeysinu, ajral muslihiin jechuun mindaa warra tolchanii hojjetanii kana lafan balleeysinu jemma. Asumarraa jawaabni beekamaa jaanan mala mee maal jee? Walladiina yumassikuuna, warri qabatan, bilkitaabi jechuun kitaaba qabatanii ka jala deeman, wa aqaamu salaatan, salaata ka sirreeysanii hojjetan jeetuma dubbii odootuma deemuu karuman nu harkaa dhaabe jechumma. Saniifuu innahum isaan akkasii sun hayyee minal muslihiina yookiin innahum muslihuunaan isaan warra ibaadaa tolchanii hojjetan sanii. Innaa laa nudiicu, nuti lafan balleeysinu, ajral muslihiin jechuun mindaa warra ibaadaa tolchanii hojjetanii lafan balleeysinu jemma Rabbiin. Saniifuu karaa isaan saniin deeminaadha, kitaaba jala deemaa nuun jeeya. Wa idh nataqna aljabala jemmaa garagalee Banuu Israa'el ma dubbachaa jira, seenaan tasaaniiti. Wa idh nataqna aljabalaan gaafa gaara Xuuri Seeynaa qabne sammee dubbadhu. Wadhkur jechuun dubbadhu ati yaa ergamaa kiyya. Idh nataqnaa jechuun idh rafaanaa jechuun gaafa fuunee isaan gubbaa qabne, aljabala jechuun gaara Beeytal Maqdis gaafa fuunee, fowqahum jechuun gubbaa isaanii qabne sammee dubbadhu yaa. Jibriil akkanuma hammaareetuma hanquma tokkotti gaara fuudhee hayyee gubbaa qabe jaan, yookiin malaayikaatni jaan amma shariini. Fowqahum jechuun isaan gubbaa ni qabne, kaannahu zullatun jechuun akkuma gaaddisaatitti jayya. Zullaa jechuun hayyee akka caayaadhaatitti finnee gaara isaan gubbaa qabne. Wazannuu jechuun ni hubatan, amma gaa isaan tayaqqanuu jechumma. Wazannuu jechuun ni hubatan, annahu waaqi'un bihim yaa, gaarri kun waaqi'un alayhim, isaanirra bu'aa ta'uu ni hubatan yaa. Amma maal jenneen nuti yeroo san? Khuzuu jechuun qabadhaa jenneeni. Qulnaa bakka tanaa gatame jenamma. Qulnaa lahum, isaaniin ni jenne, khuzuu qabadhaa, maa ateynaakum yaa, waan isinii kennine kana, biquwwatin jechuun harka lamaan itti maradhaa qabadhaa jenneeni. Wadkuruu jechuun qaraa ammaasiisi, iqra'uu jechumaaf deema. Wadkuruu jechuun dubbisaa, maafi waan kitaaba kana keessa dubbisaadha, la'allakum tattaquun, Rabbi sodaattanii jechuudha. Yoo kitaaba beeytan malee sodaan Rabbi hin jirtu yaa. Mee maal irratti kana isaan godhe? Amma Muusaan gaafattii aareeti jechuudha. Luukii darbee eegaa aarirraa dhabbate booda luukii san fuudhe jechuudha. Kan amma waan luukii keessa jiru san handawatii silaa fuudhe san isaanirra qara'ee, waan akkanaa hojjadhaa, takkanaan hojjatinaa, takkanaa hojjadhaa je'etti hime. Kana hin ta'u jedhanii didan jedhan, amma hin fudhannuuwii tanaas. Ammaas maaliif? Duruu isaan ibaadaa dibichaa san duruu karaa godhatanii turan jechumma. Wanni sun qalbii keessaa bahuu diddee didan amma. Kan amma Rabbiin maal jee Muusaadhaan malaayikaa ajajeetiin gaara isaan gubbaa qabaati itti himi jeen amma. Umaa gaara nu gubbaa qabu akkas malee inumaa hun amannuu jaan. Akkasitti malaayikaan fuutee gaara fiddee gubbaa qabde. Achumaan sujuuda bu'anii jaan. Eessarra sujuudan jennaan nyaara kara bitaa kanarratti jechuudha. Maaliif akkana sirraa laalalla? Asumarra sujuudanii achii as eega gaafas eegalan sujuudni isaanii akkasuma jeen mallee. Maaliif didda jiranii miree sirraa eegu jecha akkuma akkana jaanitti chumaan Rabbiinis waarraas hin buufne immoo irraa deebisee khuzuu jechuun qabadhaa jenneeni. Maa aateenaakum jechuun waan isinii kennine kana biquwwatin jechuun harka lamaan itti maradhaa qabadhaa waan kana laaftutti hin lakkaa'ina. Wazkuruu jechuun dubbisaaya. Maa fiihi jechuun waan waraqaa tana keessa jiru tana dubbisaadha. La'allakum tattaquun Rabbi sodaatuun isinirratti dirqama. Yoo kee akka Rabbi sodaattaniif jemma. Achi booda akkasin waraqaa san fuudhanii dubbisan jechuu eega gaarri isaan gubbaa qabame booda haaya jala yaanaa jaan jechuudha kanuma akkanaa afaaniin. Saniifuu Banuu Israa'il waa lafa nan bifnee jemma Rabbiin. Namni yoo balleessuu ka'e namuma waa beekuutiitu waa meeqa balleessaa. Wa-iz akhadha rabbuka wadhkur jechuun himi ati yaa ergamaa kiyya. Iz akhadha rabbuka jechuun gaafa Rabbiin kee qabe min banii Aadama jechuun ilmaan Aadamirraa min zuhuriim. Min zuhuriim jechuun duyda isaaniirraa baasee jechuudha. Maal jechuu deema dhiiroo akkana jechuun asirratti mufassirtoonni wal dhabanii jaan. Wa-iz akhadha rabbuka gaafa Rabbiin kee baase min banii Aadama jechuun Aadamirraa min zuhuriim duyda Aadamirraa zurriyyatahum ilmaan isaanii jechuudha. Hasan al-Basriin ammoo zaahiruma kanarra deemnaa jee dide jaan. Aadamii mitii ka duydarraa baase sun Rabbiin. Aadam qofa odoon ta'in namayyuurraa'uu namuu gartee isin keessaa jechuudha. Hortee ganaa silaa horu teessan hunda duyda ilmaan isaa keessaa baase jayya. Wa-iz akhadha rabbukaan gaafa Rabbiin kee baase. Hayyee min banii Aadama jechuun ilmaan Aadamirraa min zuhuriim jechuun duyda isaaniirraa zurriyyatahum ilmaan isaanii hunda baase wa ashaadahum jechuun isaanuma san ragaa godhe ala anfusihim jechuun ifirratti namuu gartee gaa isaanuma ifirratti ragaa godhe jayya. Alastu birabbikum ani boo Rabbii keessanii miti jee janamma Rabbiin. Aalamu zarraa keessatti jechuu gaafa duraa akkasi baaseeti duyda Aadam irratti wali qabee achirratti hayyee dubbii tana isaanii godhe. Alastu birabbikum jechuun ani Rabbii keessanii miti jee. Qaaluu ni jaan balaa jechuun ee ati Rabbii keenya. Shahidnaa jechuun nuti ragaa baane. Akka ati Rabbii keenya taate nuti ragaa baane. Saniifuu tun immaa toohiida namayyuu beekuun maalii jechuuf deeman magaa fixratallaahi allatii faxarannaasa aleehaa jechuudha. Kuni uumaa Rabbiin ilma namaa hunda irratti uumee jechumma. Amma wanni inni gaafate maali? Toohidu rububiyyaadhamma. Alastu birabbikum ani Rabbii keessanii miti je'eeni. Qaaluu ni jaan balaa ee ati Rabbii keenya. Shahidnaa jechuun nuti ragaa taane. An taquuluu jechuun li'allaa taquuluu jemma. Laatiitu bakka tanaa gatame jaan. Akka isin boodan jenneef jecha Rabbiin akkasitti qabeya. Yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa akkan jenne. Innaa kunnaa nuti ni taane. An haadhaa gaafiliin. Waan kanarraa dagatoo taane nuti. Amantuma tanaa'uu quban qabnu namni nutti hime hin jiru. Waa'ee Rabbummaa keetii namni nutti hime hin jiru akka isin hin jenne jecha akkas goone isin hundarraa qabne jemma Rabbiin. Saniifuu abbummaan fedheehu Rabbi kan beeyne hin jiru jaan amma. Beekaa dida kullu mawludi yuuladu alal fitrati jeergamaanu. Ilmoon dhalattu hundinuu amantii irra dhalatti ni qeebalti. Dura dhaabbannaan qabdu abaduu immoo fa abawaahu yuhawwidaanii oo yunasiraanii oo yumajjisaanii je. Warruma isaaniitiitu ijoollee tana jijjiira malee namuu amantii tana ni qeebala. Yoo irra fidde namni didu hin jiru jechuun ma jalqaba gaa. Akkuma silaa dhalate sanitti odoo dhiisanii amantuma tana malee gara biraan goruu jechuun. Kana jechuun je immoo Hasan al-Basriin maal je yeroo hundaa'u ummatoota addunyaa kana walirraa khaliifaa goonee jechuudha malee gaafa duraati akkasi wali qabee bakka takkatti waan kana gaafate jechuu miti. Rabbiin waan kana ilma namaa hunda qalbii isaa keessatti waan kana uume. Kullu mawluudi yuuladu alal fitrati jechuma. Ammaasis ummata walirraa khaliifaa godhe jechuma. Gariin maal jeen ammoo lakkii nama hunda akka jirutti jenereeshina isarra argamu wajjin baasee fixeeti jechuudha. Fuudhee duyda Aadamirra wali qabee waan kana Rabbiin itti dubbatee jeen. Hundaafuu ni taatii jiimmee atimma. Oo taquuluu jechuun yookiin akka isin hin jenneefi. Innamaa ashraka jechuun ka Rabbitti waaqin deeyse aabaa'unaa abboota keenya malee nuu miti min qablu. Nuun dura isaaniitiitu karaa godhe akka isin hin jenne. Wakunnaa jechuun nuti ni taane durriyyatan hortee yookiin ilmaan. Min ba'dihim eega isaaniitii taane nuti karuma isaanii deemne akka isin hin jenneefi. Saniifuu beekumsa kanaa keessatti isinii fi abboonni keessanis waluma qixa. Ruuhiin teessan hundinuu hiriyaadha jimma. Rabbummaa Rabbii beekuu keessatti wal qixa jechuudha. Hayyee toohidu rubuubiyyaa mushrikni hundinuu ni masakkara jechuun magaa. Afatuhlikunaaf yaa Rabbi nu balleessita akka isin hin jenneefi nu qixaaxxaasa azaabatti bimaa fa'alal mubxiluuna waan warri baaxiltoota hojjetan hojjetanii jecha. Mubxiluuna jechuun warra karaa malee jiran jechuudha. Kitaaba kan keessatti illee himamee fi jira mootu bakka biraa. Dubbiin tummoo kitaabni tokkolleen ka waa'ee toohidaa hin qabne hin jiru jechuunuma himameefii jira kitaabnummaan hundinuu inni uumma dura dubbatee Nabiyyallaahi Nuuhiin uummata isaatiin akkana jee, Nabiyyallaahi Huudiis akkana jee, Saalihiis akkana jee, Shu'aybiis akkana jee jee tokko hunda tarreettimma dura nu himee fixe jechuudha. Wanni kun himamteetumaafi jirtimmaasiif. Ummata tokkollee hin qixaannu. Kana jechuun Rabbiin wa in min ummatin illaa khalaa fiihaa nadiir jee barnummaanuu. Ummannummaan takkallee nu dabartee hin jirtu ergamaan yookiin dinninaan isii keessa dabru malee ummanni ergamaan itti hin dhufin inumaa hin jiru. Araboota faa oduu baree litunzira qawman maa unzira abaa'uhum akka dinniintuu fi ummattoota abboonni isaanii hin dinniinamin kana jee dinniinaa haarawa baana malee hambaan shari'aa Nabiyyallaa Ibraahim jirti isaanuma keessaa'u. Amma yeroo Nabi Muhammad ergamuu deemu sanuu jechuudha waraqaan ganda san keessa ture maal godha Injiil Wangeel kan afaan Arabaa jijjiireeti ummatatti himaa ture jechuudha. Saniifuu beekaa jijjiiran malee ummanni amma dinniina haarawa baana malee eeyyuwa isuma duraa'uu dinniinaan amma jechuu hambaan shari'aa Nabiyyallaa Ismaa'il jirti jechuudha. Saniifuu wamaa kunnaa mu'azzibiina hattaa nabaasa rasuulaan dhugaa yoo namni tokko ka shari'aan dhagayin fakkeenyaaf bineensa faa keessa guddate haa jennu, gaara fa'atti guddate haa jennu, shari'umaa hin dhageenye yoo ta'e kana Rabbiin hin qabu jechuudha. Ijoollee xixiqqishoo faa ammaas fudhadhu. Odoo bakka shari'aadhaan gahii yoo du'e san Rabbiin isa hin qabu jechuudha. Hayyee wakadhaalika jechuun akkanatti nufassilul aayaati nuti gorsa adda baafna. Wala'allahum yarji'uunaan akka isaan deebi'aniif karaa sanirraa jemma. Watlu alayhim ummata kee kanarra dubbisi yaa ergamaa kiyya. Naba alladhii aateynaahu jemma. Oduu yokii seenaa namticha isaa kennine aayaatinaa jechuun aayata kitaaba keenyaa jemma beekkomsa keenyarraa kan nuti isaa kennine. Inni kun eenyu? Bal'am ibnu Baa'uuraa jedhama jedhan maqaan isaa. Qoomi ummata Banuu Israa'il keessa jechuudha. Kan amma Nabiyyallaahi Muusaan ka'ee ummata Madiyanitti isa kana ergee jedhan. Ummata Madiyanitti ergee mootichi biyya sanii amma inni kun beekkomsa Tawraat qaba. Akkasumummaas Ismullaahil Azam hunda beeka jedhan. Du'aa'iin isaatiin ni qeebalamti jedhan. Kanumaa wajjin ka'ee isa kana ergee been da'awaa warra Madiyan sanii godhi jee erge jechuma. Mootichi biyya sanii maallaqatti as baasee karaa Muusaa kana dhiisii koo karaa keenya deebi'i je'eeni. Achumaan kitaaba lafa darbee jechuma. San dhiiseetuma achuma ummatatti makamee gamana garagale jechu gara Muusaa fa'a. Muusaa fa'a lolu deebi'ee jedhan inni. Bala'am ibnu Baa'uuraa jedhan. Bala'aam Bala'aam baa gootee laam gootee ciin gootee ol dhaabda. Bala'aam ibnu Baa'uuraa jedhan maqaa isaa. Hayyee naba waa'ee isa kana keessatti wal dhabanii turan. Gariin maal jedhan ammoo innummaan kunuuchi garagaleeti kadhaan isaa waan qeebalamtuuf Muusaa abaaruu deebi'e jedhan. Muusaa irra kadhate jechuudha. Waan biraa hojjete jechuma. Nabiyyichuma duraan inumaa'u gartee jala deemaa ture san abaaruu deebi'e. Gariin inumaa'u maal jedhan kun warra daangaa dabree jedhan ammoo shariin. Gariin maal jedha innummaan sun nabiyyii tureeti Rabbiin eegana nabiyyummaa irraa fudhateewi wanni kanaan jirtu jiin. Inni kafarraani Rabbiin nabiyyummaa isaa irraa fudhatee. Takkaan dhageenye waan akkanaa nabiyyii ta'ee namni Rabbi kafru ni jira. Wanni kanaa gurrallee gannu seenuu hin qabduu jedhan kitaabni. Watlu alayhim jechuun mee isaanirra dubbisi jemma. Naba alladhii aataynaahu hayyee seenaa namticha isaa kennineeya. Aayaatinaa jechuun beekumsa keenya yokii beekumsa kitaaba keenyaa kennineefi fansalaka minhaa isii keessaa ka luqqa'e jedhama. Hayyee fa'atba'ahu sheyxaanuun sheyxaanni isa jala fa'atba'ahu jechuun isa if jala oofe jiin amma. Sheyxaanaatiitu isa jala deemee odoo hin ta'in sheyxaannummaanuu isuma sanuu if jala oofe. Fakaana jechuun ni ta'e namtichi suni minal ghaawiin jechuun warra jallate irraa ta'e jedhan. Saniifuu yoo jallate namuma kitaaba beekuutiitu hamaadha jedhan. Jallinnimma nama sanirraa ni fokkata jechuudha. Kana as fuudhee amma maal godhuu eegale jechuun wili du'aa'ii karaa malee godhuu eegale jechuudha. Walaw shiinaa jechuun nuti odoo feene. Larafaanaahu jechuun isuma kanaahu ol fuuna. Bihaa jechuun aayata kitaaba keenyaa saniin ol fuuna jemma. Saniifuu nutiis hin feene qaceeluu isaa jee. Walaakinnahu akhlada jechuuni ilal ardi. Innummaan kunuu dachitti baxxaq jee jeba. Gakkute gaay maal goona ree? Nama gad deemu haa gaduma deemu dantaa isaati jemma Rabbiin. Walaakinnahu akhladaan inni kun ni rincice. Ni dide ilal ardi jechuun dachitti gad dide. Sadarkuma gadiitiin if fedhe jechuudha. Nuti beekumsa kitaaba keenyaa kennineefi wattabaa hawaahu jechuun fedhii lubbuu isaa jala deeme. Kitaaba baratteef kitaaba jala hin deemtu jechuun yoo Rabbiin si qaceelche malee jechuu. Eenyutiitu qixa isaa beeka faa jettee nama karaa malee jallina tti deemu jiruun shawwadamuu hin qabdu jechuu nu himu jira amma Rabbiin. Saniifuu beekkomsa towraat san Rabbiin isaa kenneeti beekkomsa sanii wajjii namtichi kun jallatee ar'allee namni kanaa ni jira jechuudha. Eeywa. Du'aayin isaa qeebalamuu turte. Eega jallatellee maasis istidraajaa fi Rabbiin maal godhuu deema? Akkuma waan karaa haqaarra jiruutti fakkeessee jechuudha. Kadhaan isaa numa qeebalamtuu jedhan namticha. Wanni inni jedhe Masiihu Dajjaal maal ta'u ta'a? Yoonii fi gaara tokkoon koo asiin bee jee asumaan dhufee baajan bishaan. Akkasuma maasii bishaanuma deemu kanaan yoo biddeena deebi jee akkasuma biddeena taawii. Kun istidraaja jechuudha. Isa jaalachuun agarsiisu. Hayyee saniifuu namtichi kun jallateeti wattabaa hawaa'u fedhii lubbuu isaa jala deeme. Namni fedhii lubbuu jala deeme hundinuu akkasuma ta'a jechuudha. Fedhee maaliif waliyyii fedhe hin taane jechuu. Waliyyummaa fedhe maan himanne jechuuma inni. Beekkomsa fedhellee maan himanne famasaluu jeemma Rabbiin. Fakkeenyi nama sanii kamasalil kalbii akkuma sareedhaati. In taamil aleehi jechuun sareen tun yoo ati dhagaatti lafaa fudhattees jee. Yalhas jechuun arrabuma baasa. Waw tatrukuu jechuun yoo isa dhiiftees jechumma. Dhagaatti lafaa fudhachuu baattuus yalhas jechuun arrabuma baasa jeemma inni. Inniniis akkuma saree sani jechuudha. Wanni inni himu sun ifumaaf waa hima malee waa takka waan san ifiifutti dalagutti hin jiru. Zaalika jechuun kuni masalul qawmi alladhiina kazzabu bi'aayatina fakkeenya warra aayata kitaaba keenyaa kijibsiiseeti. Faqsusil qasasa jechuun mee seenaa akkanaa tana faa himi ummatatti la'allahum yatafakkaruun haa gadi lallaalanii je. Wanni waan kana himeef amma Rabbiin yaruma san keessaa warra kitaaba faa qabatee jechumma nuutiitu beektota hayyoota nu jala deemaa jee Araboota shawwadaa jiruu jira jechuudha. Warra amma beekomsa Towraatiin qaba faa jee jechuu. Isaaniitiitu ahlal kitaabiitiitu beekomsa qaba malee maal dhiisi tun warri amma beekomsa dhiyoo tana eegalee amma kana godhatu kun maan beeku je'anii muslimtoota arrabsuu turan jechumma. Sababaa sanitti Rabbiin aayata kana faatti himi je'eeni. Wanni sun ar'allee nu keessaas numa jirti jechuudha. Abalu hin jennu malee namuu ni beeka if keessatti. Saa'a jechuun waa hammaateeya. Masalan jechuun fakkeenyatti waa hammaateeya. Alqawmu alladiina kazzabu biaayaatinaa warri aayata kitaaba keenyaa kijibsiisan waynuma hamaadha fakkeenyi isaanii. Wa anfusahum kaanuu yazlimuuna fakkeenyi warra lubbuu isaanii miidhanii numa fokkataadha. Rabbiin kunoo sareedhatti isaan fakkeesse jechuudha. Har'allee addunyaa keessa deemanii tuma dutaa jiran akkuma saree sanitti. Hin dhageenyu kam. Man yahdillaahu jechuun namni Rabbiin qaceelche. Fahuwal muhtadii jechuun isumaatiitu qaceelaadha. Waman yudlil jechuun nama Rabbiin jalliseya. Fa'ulaa'ika humul khaasiruuna isaanumaatiitu hongawoodha jedha. Kitaaba beekaniif hin qaceelan jechuudha. Beekumsumatti hin qaceellu san Rabbi nuuf haa kennu boo. Amiin amiin amiin. Warra waan bareen qaceelu san Rabbi nu haa godhu. Amiin. Kunoo Rabbiin wanni waan akkanaa tana himuuf akka karaa isaanii hin deemne jechuudhaafi. Walaqad zara'naa jemmaa garagalee Rabbiin. Wallaahi nuti ni uumne. Lijaannama jechuun ibidda jahannam kanaaf uumne kasiira minal jinni wal insi. Baay'ee jinnii fi insii irraa ta'e ibidda jahannamiif uumne. Lahum isaaniif tahaadha quluubun qalbiileen laa yafqahuuna bihaa isiidhaan humaa hin beeyne. Haqa hin beekan jechuuf deema baramma. Walahum isaaniif tahaadha a'yunun jechuun ijji laa yubsiruuna bihaa isiidhaan haqa hin garre jaabar. Walahum isaanii tahaadha aadaanun gurri laa yasma'uuna bihaa isiidhaan haqa hin dhageenye jayya. Ulaa'ika isaan sun kal an'aami akkuma beeyladaadhaati. Baluma dallu inumaa isaaniitiitu beeyladaarra jalloodha jedha. Beeyladaan waan balleessa hin qabdu jemma Rabbiin. Saniifuu nama jallaan malee beeyladaa miti. Ulaa'ika isaan akkasii sun humul gaafiluun. Warri inumaa'u dagatoo ta'e, warri gaflaan itti jirtu isaanuma. Walillaahi Rabbiif tahaadha al-asmaa'ul husnaa maqaan babbareedaan. Fadu'uuhu bihaa jechuun Rabbi kadhadhaa maqaa saniin jee. Maqaan kadhattu maqaa saniini Rabbi kadhattaa yaa. Wazaruu jechuun firraatti dhiisaa jemma. Alladhiina yulhiduuna warra dabsan san fi asmaa'ii jechuun maqoota Rabbii warra dabsanii karaa maletti maqaa Rabbii fassaran san itti dhiisaa jee. Ee Rabbii waan inni hin qabne faa ja'aniin jechuudha. Akkasuma ammaasin maqoota Rabbii kana faa cinaa tokko ni didan, ammaasis sifa Rabbii faa dura dhaabbatan jechumma. Ar'aas addunyaa wanni jallatu jirtuun, wanni imaamman garii nama jallisu jiraniin maquma Rabbii kanaani. Arrahmaanu alal arshi istawaan sirrii miti siin je'amma. Istawaa istawlaa jennee fassaruu qabnaa faa siin je'a. Warra keeysan ittuma dhiisaa je, akka fedhanaa dhawatanii. Sayujzawna jechuun gana galata galfamuu ta'an isaayya maa kaanuu ya'maluuna je, waan isaan hojjatan san gana galata galfamuu ta'ani. Rabbiin inuma akkuma waan quba isaanuman laatu jiru laalamma. Wa mimman khalaqnaa jechuun namoota nuti uumne irraa ni jira ummatun yahduuna bilhaqqi je, ummata gara haqaatti nama yaamaniitiitu jira. Wa bihi ya'diluun, warra haqa sanii murteeysaniitu jira jemma. Ya'diluuna yahkumuuna jechuudha. Warra haqa sanii nama wal qixxeeysanii jira. Saniifuu warri shira yaaduus jira, warri shira yaannees jiraati. Namni walii lama adda laalladhaa jemma. Walladiina kazzabu, warri kijibsiisan yaa bi'aayatina, ayata quraana keenyaa ka kijibsiisan, sanastadrijuhum jechuun nuti gana isaan qabuu teenya min haysu laa ya'lamuun, karaa isaan hin beeknen isaan qabna jaabaramma. Qabeenya faatti kennina jechumma. Miliyeenara faa ta'anii miliyeena meeqaan tan baasanii addunyaa tana keessa baajata cimaa baasanii nama jijjiirra jedhanii deeman. Humaa nutis kara isaan hin beekneen isaan qabaa jirraatuma dhiisaa jee. Wa umlii lahum, isaaniif hin qaba qabaa, inna keeydii matiin, tooftaan kiyya jabaadha jee, akkiin itti an nama qabun beekamu. Awalam yatafakkaruu jechuun sagadi lallaallee jarri kuni je, ummanni mushriktootaa kun. Maa bisaahibiin jechuun ergamaa isaanii kanatti hin taane, nabi Muhammadii kanatti hin taane, min jinnatin, maraatuun akkatti hin jirre. Namni maraataan akkamitti dubbii bareedduu kana haasawa? Maaliif hin laalinsa isaayya? In huwa jechuun inni kun hin taane illaa nadhiirun mubiin jechuuyya, sodaachisaa dirree taa'u malee hin taane. Ibidduma azaabaati isaan sodaachisu jira malee waan biraatti hin jiru jemma inni. Awalam yanzuruu, sa isaan kun hin laallee ja, fi malakuuti samaawaati wal ardi, uumaa samii torbanii fi dachii tana keessa hin laalleesa? Ayye, wamaa khalaqallahu, waan Rabbiin uume keessa hin laalleessa? Min shay'in jechuun waa hundarraa ta Rabbiin uume tana maal laallesa? Waan asaa jechuun dhugaa ta'uu hin laallee maasii fi malakuutii san irratti haxafimma. Waan asaa dhugaa ta'uu hin laalleessa? An yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, qaaxaroon isaanii ka isaanit dhihaate tahuun sun dhugaa ta'uu hin laalleessa? Addunyaa tanarra yeroo dheertuuf hin turan, amma yeroon gabaabduudha. Fabi ayyi hadiisin jechuun mee haasawuma kami ba'adahu, eega qur'aana kanaati, yu'minuunaan dhugoomsan? Isaan qur'aana dhiisanii jechoota namaa faa jalamaa irraa deeman. Hayyee, qur'aanaatiitu dhugoomuu qabu malee jecha namaatii miti. Man yudlilillaahu jechuun nama Rabbiin jallise dhiisi garree, fala haadiya lahu, namni isa qaceelchuu isaaf hin jiru. Wayadharuum, Rabbiinis ammoo ittuma dhiisa isaanumaa'u fi xughyaaniin, jallina isaanii keeysatti, ya'mahuunaan dhama'oo haala taaniin dhiisa jemma. Jallina isaanii san keetti hafoo haala taaniin. Hay, kitaaba beekan, Bukaarii beekan, Muslim beekan, maaree beekan, kana beekuun naman qaceelchitu jechuudha. Qaceelloon harka Rabbii jirti. Yasaaluuna kaan si gaafatan jarri kuyya ani saa'ati jechuun waa'ee qiyaamaarraa si gaafatan. Ayyaana mursaa haaya, mee ta'insi qiyaamaa kun gaafami? Dhaabbatinsi qiyaamaa kun mee ta'insi siidhaa kun yoomi? Mursaahaa jechuun dhaabbatinsi qiyaamaa kun gaafami jedhanii si gaafatan. Mee guyyaan isiidhaa guyyaa kami? Qul je'ate yaa ergamaa kiyya, innamaa ilmuhaa, beekumsi isiidha, inda rabbii, Rabbii kiyya bira jira malee na bira hin jiru. Laa yujallihaa jechuun qiyaamaa tana mul'isuu hin danda'u yaa liwaqtihaa jechuun yeruma siidhaa sanittuu, illaa huwa, Rabbii tokkicha malee namni mul'isuu danda'u hin jiru. Saqulat jechuun ulfaatte. Hayyee, beekumsi qiyaamaadha yaa fi samaawaati wal ardi, samii torbanii fi dachii keetti ulfaatte je. Kuni waan warri samii fi dachii beekuu miti jechumma, Rabbii tokkicha malee yaa. Laa taatiikum jechuun qiyaamaan isinitti hin dhuftu illaa baghtatan jechuun dingatatti malee, isiniif irraa quban qabne malee hin dhuftu yaa. Yasaaluuna kaan si gaggaafatan inumaa yaa ergamaa kiyya, ka'annaka hafiyyun anaa je, akka waan ati inumaa'uu isaanii wajjiin hayyee jaalala qabduutti jechuu. Hafiyyun jechuun jaalalloo akka waan taateetti yaa. Anahaa jechuun sababaa isii tanaatiin akka waan isaanii wajjiin wali jaalalloo taateetti. Ka'annaka dhuga siyyee ati akka waan ati isaanii wajjiin wali jaalalloo taatee si gaafatan, yookiin ka'annaka jechuun akka waan ati hafiyyun anaa jechuun beekumsa isiidhaarraa hin hafiniitti jechuun. Hafiyyuniin akka waan isii tana hunda fixxee jirtuu jechuudha. Waa'ee beekumsa isiidha akka waan ati fixxee jirtuu si gaafatayya. Hafiyyun anaa akka waan ati isiirraa beekaa taate. Aalimun bihaa jechumaaf deema janamma Rabbiin. Ka'annaka aalimun bihaa, akkuma waan ati waa'ee qiyaamaa tana sirri beektuutti si gaafatan. Qul je'ati yaa ergamaa kiyya. Innamaa ilmuhaa beekkomsi qiyaamaadha indallaahi rabbuma biratti. Walaakinna aksara annaasi laa ya'lamuun irra hedduun namaa humaan beekayya. Rabbi isin quudhan beekkomsuma kanaahu jechuun magaa. Qul je'ati yaa ergamaa kiyya laa amliku jechuun hin danda'u ani linafsii lubbuu tiyyaafuu nafaan bu'aa takkallee fiduu hin danda'u yaa. Walaa darran jechuun rakkina tokkollee ammaas firra fiduudhaas hin danda'u yaa. Illaa maashaa Allaahu jechuun wooma Rabbiin fedhe malee. Ee dhuga faayidaas ta'ee miidhaas ta'ee tanuma Rabbiin fedhe malee takkallee taniin an danda'u hin jirtu ya. Walaw kuntu a'lamul ghayba aniin kun odoo waan fagoodhaa beekee ya. Lastaksartu minal khayri silaa toltuurraa niin heddummeeyfadha jemma. Wamaa massaniya su'u silaa hamtuunuu nan tuyxu. Saniifuu an beekkomsa waan fagoodhaan qabu jechumma. Hanquma Rabbiin na beeysise malee. Amma duuba ree walaw kuntu a'lamul ghayba lastaksartu minal khayri je wamaa massaniya su'u dhugaadha hamtuun takkalleen nan tuyxu je anumaa umma addunyaarra hanqaan jiru hamtuunis na tuqaatuma jirti toltuunis na tuqaa jirti tana hundaa'u an beekeeti miti rabbumaan na fidu jira innaa fatahnaa laka fatahan mubiinaa liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min zambika wa maa ta'akhkhara je hamtuu tee hunda dhiifama sii goonee je'eeni je'an Rabbiin. Kun imma duuba kanaa fi kun aayanni kun akkamiin walitti deema? Gaafa duraa mu'aaradaa wal godhaa je'anii faa nutti himan isii tana bakka tana irratti. Mu'aaradaa bakki itti wal godhu naaf hin mul'anne an aayanni kun lamaan. Yoo isinii mul'atte immoo isin laaluu ni dandeeysan je'a. Iyee in ana jechuun ani waan taane illaa nadhiirun jechuun dinniinaa malee wa bashiirun jechuun gammachiisaa malee waan taane liqawmin yu'minuun jechuun warra dhugoomsan saniif. Ani sani malee waa takka beekkomsni nan qabuus hin jiru, tanuma Rabbiin na beeyse malee. Huwa alladhii khalaqakum Rabbiin isa isin uume, min nafsin waahidatin lubbuu takkarraa Aadamirraaya, wa ja'ala minhaa jechuun lubbuu tanarraa ka godhe ammaas, zawjaa jechuun cimdii isiidhaa jechumma, maqaan isii eenyu Hawwaa'a ta je'amtu san jechumma, cinaacha bitaadhaarraa Rabbiin uume, Hawwaa tana Aadamumarraa uume Rabbiin, liyaskuna ilayhaa jechuuni akka isiidhatti booharuuf jecha. Liyaskuna jechuun ilayhaa jechuun akka isii wajjin taa'uuf jecha. Saniifuu dhiirti qoftiinis kophaa jiraachuu hin dandeessu. Akkasuma ammaas dubartiin bichaanis kophu jiraachuu hin dandeessu yaa. Ilmummaan namaatu namaa wajji jiraata malee kophu hin jiraatu jechumma. Liyaskuna ilayhaa akka isiidhatti booharee isii wajji jiraatuuf jecha. Falammaa taghashaahaa jechuun hoggaa Aadam isiidhatti ida'amu. Wal qunnamtii saalaa hoggaa adeemsisu yaa. Hamalat jechuun ni ulfooyte. Hamlan khafiifan jechuun yaa ba'aa salphoo jechumma. Ulfa salphaa ulfooytee jechu odoo hin guddatin. Amma nuxfaa, mudghaa, jara kana yeroo sana baana jechuudha. Yeroo isiin bishaanirraa gara gartee gaa kantaraatti ichi deebitu. Kantarinsa sanirraa gara ammaasis hayyee fooniitti hoggaa jijjiiramtu kana baana. Famarrat bihi jechuun ni tutturte jechumma isii tanaan. Istamarrat jee fassaramma. Famarrat jechuun ni tutturte ni dhaabbatte yeroo baay'ee. Bihi jechuun ulfa kanaan ni turte. Falammaa atqalat jechuun hoggaa isiin ulfooyte ilmoon sun itti ulfooytu yaa. Da'awallaha rabbahuma Rabbii isaan lamaanii ni kadhatan. Haawaa fi Aadamis ni kadhatan amma waliin gad ta'anii. La'in aataytanaa yaa Rabbi wallaahi yoo nuu kennite. Saalihan jechuun ilma fayyaa qabu je. Maaltu shakii qalbi darbee isaan akkana jedhan dhiiroo. Sheyxaanaan moggaa deddeemee waan biraatti haasawaa jedhan amma. Ilmoon tun takka malee dhalachuu ta'a faa ja'an, duutuutu bahuu ta'a faa ja'an, inumaa'uu gaafa baaftee faa asiin amma garaa kee urtee bahuu teeyti faa ja'an jechuun momoggaa'ee deeme. Inni eega gaafatichi wajji bu'e takkaa jalaan hafne jechuudha. Layinaa teeytanaa wallaahi yoo nuu kennite saalihan jechuun ilma gaarii lanakuunanna jechuun ni taana mina shaakiriin jechuun warra Rabbi galatoonfaturraa taana jechumma. Guyyaa ilmoon garaa seenterraa kaasee inni waswaasa isaattuma jira. Arrallee ittuma jira bar. Kittibaatii geessi, maariyyoo geessi. Ati arra hidha itti xiqqishoo dhaabbattu maasiif achumatti deebita. Kittibaatii isiitu nagaa isii tanaa fida miti jechuudha. Ati Rabbi irratti hirkachuu qabda dhugaa kuni sababii ilma namaati. Falammaa ataahumaa hoggaa Rabbiin isaan lamaanii kennu. Ilmoo tana akkamitti beekan jarri kun amma tanaan dura ilmoo qabanii? Ee Haawaa fi Aadam kun ilmoo tana akkami beekanii? Rabbumaa beeyse. Ee isaan Aadamumaa wanitti dhufaattuu dhufti. Wayi lafa taa'u jira ree kanatti. Information baay'ee itti dhufa isumaa'u. Kanuma akkanaa information kana wanni faallessuu jala kanaattuma jirti ammaas. Miila ol fudhachaatuma amma. Ayyee falammaa aataahumaa hoggaa Rabbiin isaan lamaanii kennu. Saalihan jechuun yaa ilma fayyaa qabu kana gaya hoggaa Rabbiin kennuuf. Ja'alaa lahu jechuuni. Hayyee isaan lamaan ni godhani. Dubbii ajaa'ibaati gaa. Ja'alaa lahu jechuun Haawaa fi Aadam. Ni godhan Rabbiifi shurakaa jechuun shariikan ni godhaniifi. Inumaa'u shurakaa jee heddummeeyse. Shariikan kun tokko qofaa miti maasiisi. Shurakaa jechuun shariikan hayyee Rabbiif ni godhan baay'ee. Fiimaa ataahumaa jechuun waan Rabbiin isaan lamaanii kenne keeysatti. Mee akkamiin walitti deemti duuba wanni kun Aadamii wajjiin? Aadam nabiyyi jenne. Mee nabiyyii Rabbii ta'uudhaan wajjin akkamitti shirkii hojjata ree inni? Way dubbiin tun namuma dhibdi. Fit tasmiyati ja'an gariin. Moggaasa maqaa keeysatti jechu. Shirkiin shirkumaa miree? Fedhu moggaasa taati. Ibaadaa keeysatti miti. Hayyee moggaasa maqaa keeysatti Abdal Haaris moggaasaa je'eeni. Khitti jee bakka tana dide maasi Hasan al-Basriin. Akkami akkana jennaa hoo Haawaa fi Aadamiin? Aadam jechuun nabiyyi jecha shirkii hojjate wi hin ta'u je wanni kanaa. Walumattuu hin deemtu. Ayannummaan kun walitti hin deemu je. Mee akkamitti booda garagalee ayushrikuuna jechuu ta'a. Kunoo ammaas fata'aala Allaahu ammaa yushrikuuna. Waan isaan Rabbi qindeesse. Yushrikuuna jee heddummeessee jara kana. Ahaa, bakka tanatti nuti waan takka understand godhuu qabnaa jeemma. Maal jenna dhiiroo mee? Falammaa ataahumaa hoggaa Rabbiin isaan lamaanii kenne. Saalihan jechuun ilma fayyaa qabu hoggaa kenneef. Ja'alaa lahu jechuun ilmaan isaan lamaanii kun jechuudha amma. Ja'alaa lahu ilmaan isaan lamaanii horteen isaanii lakkuma wal horaa deemtuun mushriktoonni keessa dhufuu eegalee. Ja'alaa lahu jechuun ilmaan isaan lama al-kalaamu alaa sumudaafin jenna jedhan. Ja'ala owlaaduhumaa jechuudha. Ilmaan isaan lamaanii Rabbiif ni godhani. Shurakaa jee inni nu heddummeessi la. Shariikan Hawaa fi Aadamiitiitu shirkii baay'ee hojjate hin jennu jechuudha nuti. Shurakaa jechuutu si dhoorka amma. Amma warri silaa isaan kun maqaa moggaasa keessatti waan san godhanii fi ji'u sun isuma kana mucuma kana Abdal Haaris gabricha shayxaanaa jedhanii moggaasanii bakki shirkii hojjetanii karuma tokkicha kana malee karaan biraa eegan jiraatin Rabbiin duuba shurakaa jee maa heddummeeysa. Saniifuu ilmaan baana malee isaanii miti. Hadiisnummaan sunuu sahihaa mitii ja'an amma. Ibnu Kasiir banii laali booddee wanni inni irraa galuun kan inni amma sitti mujiidu taana irraa gala. Ayya maal jeme ja'alaa lahu jechuun ilmaan isaan lamaanii jechuudha. Usuula fa'aa keessatti karaa ta'e kitaabu tawhiid keessatti dhageessi. Wooma dhaatis wooma dhageessi malee kana lafa kana achitti hin jirtu. Ayyee ja'alaa lahu jechuun ilmaan isaan lamaanii jii fassarii. Ja'alaa lahu ilmaan isaan lamaanii Rabbiif ni godhan. Shurakaa jechuun shariikan Rabbii godhayya. Fiimaa ataahumaa waan Rabbiin ilmaan isaan lamaaniitii kenne san keessatti jechumma. Ilmaanumaatiitu waan Rabbiin ilmaanii kenne tana keessatti shariikan Rabbii godha. Maal godha? Waa hedduu jira gaamma yeroo teenya tana hundatti as baasi gaamma. Sana haasa'u jira jechumma Rabbiin. Fata'aala Allahu jechuun Rabbiin ol ta'e. Ammaa yushrikuun waan isaan itti qindeeysan sanirra. Waan ilmaan Haawaa fi Aadam Rabbitti qixxeeysan sanirraa Rabbiin ol ta'e. Amma odoo deemuu ummanni akkam dhufe jechumma. Warri Iyyasuus Kiristoos Rabbi ju'u dhufe. Warri ammaasi Uzeyri ilma Rabbiiti ju'u dhufe. Warri Iyyasuus Kiristoos ammaasi isi ilma Rabbiiti ju'u dhufe jechuudha. Hee ja'alaa lahu musanna. Saniifuu al-kalaamu alaa sumudaafinii siin jee bar. Musannaa taate. Aya fata'aala Allahu ammaa yushrikuuna maa ja'a. Yushrikuuna waa wattiin tun maali? Jammi. Kasimi? Haawaa fi Aadam maa heddummeessa eegasiifuu. Bakka tana wooma dubbachuu jiruu jira malee lafaa miti. Saniifuu al-kalaamu alaa sumudaafinii bakka tanaa waan hafee jira jennaa. Ja'ala oowlaaduhumaa jennaa nuti. Ilmaan isaan lamaanii. Oowlaaduun sun maali? Jamma taksiir. Kasimi? Waa wattiin jammi. Waa wattii jammiiti hunoo damiira isaanit deebisi ji'imma. Saniifuu ilmaan isaan lamaaniit malee ammaasis bakka kaanannaasu ummatan waahidatan namni duraan warruma karaa tokkooti. Toohiida malee shirkiin hin turree gaafa duraa. Abdallaa Abbaas maal je'ee fassareen? Nabiyyallaahi Aadam irraa kaasii hanqa zabanni Nabiyyallaahi Nuuh dhiyaatutti namni karaa tokko ture. Shirkiin hin jirtu. Diliin biraa ni jirti immoo. Wal ajjeesuun faan ni jirti. Faasiqummaan ni jirti. Kana malee shirkiin hin jirtu je'ee fassare imma inni san. Sanii wajji walitti hin deemtu gaa. Aadam faa shirkii hojjete jechutti waan biraa taati. Nabiyyii ta'uu wajjin akkam shirkii hojjeta? Hadiisunummaan waan san himu sunuu tuqa qabaa je'eenii dida inni. Hasan al-Basriin akkana jennee fassaruu qabna. Hayyee ayushrikuuna jee maasii garagalee. Mee ayata jalqabaa kam? Min nafsin waahidatin jee. Eenyutti haasa'u jira ree hoggaa kana? Nutti haasa'u jiraami? Rabbiin jaabar ilmaan Haawaa fi Aadam kanatti haasa'u jira. Akkasimi? Haaya mee sanii wajjin akkam wal nu deemu jedhii roo. Liyaskuna ilayhaa jee akka isi boharuuf. Falammaa taghashaahaa hoggaa isitti ida'amee. Hamalat hamlan khafiifan isummaanuu ulfooyte ba'aa jechu. Famarrat bihi ni tutturteeni arma jiddutti gaa yeroo dheeraa turte jechuudha. Falammaa asqalat jechuun hoggaa ilmoon tun itti ulfooytu da'awallaha rabbahumaa rabbii isaan lamaanii kadhatan isaan du'aa'ii godhatan. Yaa Rabbi ilma gaarii ilma fayyaa qabu yoo nuu kennite nuti si galatoomfanna je'anii. Ilmaanuma isaan akkas je'anii itti kadhatan santu lakkuu as deemuun odoo wal horaa deemuu warri shirkii hojjetu keessa dhufe jechuuf deema amma. Walit deeme moo adda deeme? Ayushrikuuna jechuun isa isaan Rabbitti ni qixxeessanii ja'a. Maa laa yakhluqu shay'an jechuun waan humaa uumuu hin dandeenye. Wahum yukhlaquunaan ifiifuu ka uumaman jea. Walaa yastatii'uuna lahum nasran jemma. Isaanii dirmachuu waan hin dandeenye. Kunoo jammii godhee haasa'u jiraa siin jaa bar. Garteemma? Ayushrikuuna ja'a. Haawaa fi Aadam qofa dubbatutti hin jiru kam goonaa? Ilmaanuma isaaniitu yoo jenne irra hin jiru siin jeemma. Hayyee maal jetteeni? Walaa yastatii'uuna lahum nasran jechuun warra isaanii dirmachuu hin dandeenye. Walaa anfusahum yansuruun lubbuu ifiitiifuu ka dirmachuu hin dandeenye. Kana duuba Rabbiif shariika godhanii isaan kun. Wa in tad'uuhum jechuun yoo isaan yaamte maasiif jarri kuni warri waan akkanaa hojjatu kun ilal hudaa warri isaan Rabbi qixxeessan sun jechuuf deema dhugaa ilal hudaa gara qaceelloo yoo yaamtellee laa yattabi'uukum jechuun isin jalan deeman. Maali wanni isaan gabbaran kun dhagaa faa qoranii gabbaran. Akkasumammaasi muka timiraa faa irraa tolfatan. Akkasumammaasi firii timiraa faa irraa tolfatan. Bassoo faadha Rabbi godhatan. Duuba tana gaa wanni tuni mee tun waan gabbaramaati je. Sawaa'un aleykum jechuun isin irratti waluma qixa. Ada'owtumuuhum isaan yaamtanuu am antum saamituun moo irraa cal jettanis tokkuma. Warri isaan gabbaran kun warra afaaniin dubbachuu hin dandeenye, ka ijaa'uu hin qabne, ka miila hin qabne, tana faa gabbaranii mee tun akkamiin Rabbi taati jaa bariya. Inna alladhiina tad'uuna warri isin gabbartan sun min duunillaahi Rabbii gaditti wanni isin gabbartan yaa ibaadun amsaalukum hayyee gabroottanuma akka keeysaniiti. Fadu'uuhum jechuun mee yaammadhaa inumaa jeemma. Ajajni kun ajaja lolaati malee tolaa miti jechumma. Akkuma haati ilmoodhaan deemi taphadhuma galgala asuma galta akkaan si godhu ni beeytaa tu'i. Yoon barbaree ija sinna inni jettiin ilaamma. Tunis akkasuma maatiis. Amrii tahdiidaati malee Rabbiin inna Allaha laa ya'muru bil fahshaa'i hamtuutti naman ajaju. Fadu'uuhum mee isaan yaammadhaa falyastajiibuu lakum haa isinii owwaatanii mee yoo dhiira ta'an. Hayyee in kuntum saadiqiin yoo ka dhugaa dubbattan taatan wanni tun ni gabbaramti jechuu keessatti yoo dhugumaan jettan mee yaammadhaa mee haa isinii owwaatanii. Mee dhagaa fa'a Kunoo qabrii fa'a nama du'ee qabrii ciisu fa'a yaammatu jirtan. Kun maal owwaata ree? Wanni akkasiitu hin taane. Alahum je'e gara Rabbii himaa garagalee. Alahum jechuun sa isaaniif ni jiraa dhiiroo. Arjulun jechuun miila. Yamshuuna bihaa jechuun isiidhaan deemanuu ni qabdi wanni tun. Hin qabdu miilaa'uu hin qabdu. Dhagaa fa'a. Mee duuba horee. Jaarmaya manaa fa'a. Ifumaa mana jaaranitu qubbii jaaranii tanuma gabbaran ammaasii deebi'anii. Alahum jechuun sa isaaniif ni jiraa hin jiruu bar jeemma. Istifaamni kuni istifaaman inkaariyyiidha jechuudha. Alahum jechuun isaaniif ni jira. Arjulun jechuun miillen yamshuuna bihaa isiidhaan deeman ni qabdi wanni tuni. Am lahum jechuun moo isaaniif ni jira ree. Eeydiin jechuun harki ni jiraa fi yabxishuuna bihaa tan isiidhaan firraa waa qaban. Hayyee hin qabdu. Am lahum jechuun isaaniif ni jira ammaasiis. A'yunun jechuun ijji yubsiruuna bihaa isiidhaan arkan. Rabbiin qaamota kana hunda jammii godhee haasa'u jira. Ammoo okki jennee jammii goonu hin jirtumma miillen, harkeen, ijjeen wanni kanaa ni jirti? Mee warri afaan Oromoo qaree boo. Harkaa fi kunkunni heddummaata. Harka waggaa heddummeessinu maal jennee heddummeessina mee? Eh? Eh? Harka lama. Harka lama qofa dubbatu hin jiru warra Rabbiin harka hedduu himu jira. Eh? Qaamni miiraa hin baay'atu. Unoo qaamni miiraan baay'atu jedhanii didan. Biyya sana baay'achuu dide malee biyya Arabaa baay'achuu jira kunoo. Ayyi. Waliin baay'isu jira Rabbiin. Am lahum jechuun moo isaaniif ni jira jemma. Aazaanun jechuun gurraatu isaaniif jira ya. Yasma'uuna bihaa tan isiidhaan dhagayan. Wanni tun gurra wayiin dhageessuu ni qabdii mee? Hin qabdu. Qul idu'uu jechuun yaammadhaa ji'iini. Shurakaakum jechuuni ma'buudota keessan san warra silaa Rabbitti qixxeessan san yaammadhaa ya. Summa kiiduuni Tooftaan abbaa isaa jiini jee meenuma. Falaa tunziruuni qaballee naaf hin qabinaa kunoo. Falaa tunziruuni jee nuun kisraa godhe lamma. Nii jechuuf deema yaarraa gatemma. Hayyee summa kiiduuni tooftaan abbaa isaa mala natti baasaati. Falaa tunziruuni qaballee naaf hin qabinaa. Wooma na godhuu barbaaddan san mee rabboota keessanii wajji wal gayaa wooma feetan sanuu na fidaa jiini jeen sodaatini. Inna waliyyii Allaahu. An ammoo tiiysaan kiyya Rabbi jechuudha. Hoolaan abbaa qabu maal jedhan duma ala kaayee rafa jedhanii akkasi ani fiifuu kan itti hirkadhee jira. Waa takka waan isin yaataniin tana sodaadhu an bassoo fi timira fa'aan sodaadha. Hin sodaadhu kam. Inna waliyyi Allahu jechuun tiysaan kiyya Rabbi. Alladhii nazzala alkitaaba, Rabbiin sunuu ka kitaaba buuse. Kitaabota adda addaa samiirraa buuse jechuudha. Wahuwa jechuun Rabbumaatiitu yatawallaa jechuun tiysa. As-saalihii, warra toltuu hojjetan Rabbumaa tiysa. Saniifuu an kana tiysu Rabbii jettee ati Rabbii keetiin dhaadachuu qabda jechuun yeroo tana. Warra shirkii hojjetu hoggaa garte. Sittiin lulluuqadhaa hojii bar inni taa'ee silaa. Hoomaan sitti arraaba malee anis hin dhiisu. Ja'a jechuu yoo ati imma kitaabaan itti himette, Quraana afaan itti hime hojjette. Ha, ijoollee akka ta'e tanaatu ansi keessaa hun arraaba ja'a. Gaaf tokko sheetichi tokko sheen nageessu jennaanis kun namti warra lulluuqatu kanaan warraa diraati. Kan amma kitaabatti himu kee beekte mucaa dhaaphu jeen na bira kitaaba nimini. An kitaabuma sunu si keessaa hin arraaba. As fuudheetuma baala garaabaa jimaa fuudhee irra barreessee qalamaan. Mee ta qoma keessaa sun fagoo jirti tana arraabi jeen amma ta dirree jirtan. Aboo kuni maali sheeka xiqqeessi jee majazbaanis lafaa ka'i gaabli. Himna nuti kitaabaa sin dhiifnu, waan feetan fidaa jeen amma. Mucaa taa'i, toomaan sitti arraabaa jeen amma. Toomaa mi waan feete arraabi. والذين تدعون warri siyyaamatan suyya من دون ربي gaditti لا يستطيعون jechuun hin dandayan نصركم jechuun isinii dirmachuun dandayan. Jala muriitumatti bila sheekonni keessan kan isin yaammatan sun waa takka isinii godhuun dandaya. ولا أنفسهم ينصرون lubbuu isaaniitiifuu dirmachuun dandayan, mataa fiitiifuu isaan rahmata Rabbii eeggatan isaaniifiifuu. وإن تدعوهم jechuun yoo isaan yaamtanillee إلى الهدى gara qaceellootti yoo yaamtanillee لا يسمعوا jechuun hin dhagayan waan isin itti yaamtan san. Wanni isin gabbartan sun hujuba faa gabbartan, dhagaa faa gabbartan, muka gabbartani, wanni sun inumaa waamicha keessan hin dhageeysu. وتراهم jechuun isaan ni garta ينظرون إليك jechuun kasilaalan garta jemma وهم لا يبصرون kan ijaan waa takka illee nagarree ijaan qabdu maal godhaniit imma warqii fi qarshii adda addaa irraa tolchaniitu waan ija fakkaataatti godhanii kana tetteessee nama laalti. Duuba tanaan Rabbii jeemma Rabbiin harka balleeyse jechuudha. خذ العفو jechuun mee inumaa irra namaa dabruu qabaadhu jeetee ergamaa kiyya naasi gorsa. خذ العفو jechuun irra namaa dabruu qabaadhu, suni haala kee taatu jemma. وأمر jechuun nama kana ajaji بالعرف toltuudhatti nama ajaji, kasi jalaa didee irruma dabrii fi bira dabrii jechuudha. Ayata akkanaa kan ammoo ayata sayfii shaaree jedhan. وأعرض jechuun garagali عن الجاهلين warra humaan beene kanarraa garagali, isaanii wajji falmaan oolin jechuudha. Firraatti dhiisiitii biruma dabri. وإما ينزغنك jechuuyya yoo sitti hasaase من الشيطان jechuun shayxaanarraa jemma نزغ jechuun hasaasaan jechuu waswaasa shayxaanii yoo sitti darbe فاستعذ بالله jechuun Rabbitti maganfadhu. Waan adda addaan nama darbama shayxaanni, waan kana yoo xiixxeen baatu faa siin jedha. Amma gaafa duraa maal godhan? Silata jedhaniiti maallaqa qarshii 10 faa fuudhanii, maallaqa callaa faa fuudhanii hidhaniichi gubbaa kaayan, geessanii qabrii gubbaa. Maallaqnichi mataa namuu dhufeetuma lafa laalee bira kuta. Kadarasaati kasilaa kitaaba qaraa jedhaniis ni sodaata. Waan kana tokko yoo waan kana asii fuudhe jinniin nan dhiiftu, maareen nan dhiiftu yoo oomu biraa takka sodaata. Hin sodaatin, waan akkanaa shayxaanni yoo qalbisi darbellee jalaa didi jeemma Rabbiin. Kaniifuu namni daawaa godhu kun maal godha? Ummanni nu waan biraa takka sirratti eega. Boo kana dhiisi, kitaaba mataa garagalchee ifiifuu oowwaa itti jiraa siin jedhan. Tana ati tanan dhageen akkanaa jettee umaan taatu. وإما ينزغنك jechuun yoo sitti hasaase, yoo si waswaase من الشيطان shayxaanarraa نزغ waswaasaa yoo waswaasa si darbe فاستعذ بالله Rabbitti maganfadhu yaa. إنه سميع عليم Rabbiin dhagayaa beekaadha, ni beekaati. إن الذين اتقوا jechuun warra Rabbi sodaatan jemma إذا مسهم jechuun hoggaa isaan tuqe طائف jechuun yaa hayyee dhufaan من الشيوخ waswaasaan jechuun طائف jechuun waswaasaan من الشيطان jechuun shayxaanarraa ta'e yoo isaan tuqee تذكروا ni yaadatan firraa jechuun. Shayxaanni nama da'awaa godhun tuquu jechuu miti imma baduu dubbiin, yoo tuqellee garagalee dafee firraa yaadata jechuu. Hayyee, muumintoon nama Rabbi sodaatu shayxaanin tuqu jechuu miti. Shayxaanni numaa nama keessan jabaatutti godhamaa jalatti maaliif akka jijjiiruuf jedhaniiti itti wal jijjiiran jechuudha. Eeyyee, إن الذين اتقوا warra Rabbi sodaatan إذا مسهم hoggaa isaan tuqeya طائف من الشيطان waswaasaan hasaasaan shayxaanarraa ta'e hoggaa isaan tuqeya تذكروا jechuun firraa yaadatan dafanii فإذا هم مبصرون dafaniiti firraa arkani. Arkaa kana Rabbiin ni kenneefi jechuudha. Waan kana shayxaanaa itti na ajajiyye dafee irraa deebi'a jechuudha. وإخوانهم ammoo obboleeyyan shayxaanaa يمدونهم jechuuni. Sheyxaanaaf ni gargaarani fil ghayyi jallina keeysatti jemma. Warri jallina keeysa jiru sun yoo sheyxaanni dhufee waswaasa qalbi darbe, achumaan waswaasa sanii wajji dabra jechuma sheyxaana jala. Wa ikhwaanuhum jechuun obboleeyyan sheyxaanaa, yamudduunahum jechuun sheyxaanaaf ni gargaarayya, fil ghayyi jechuun jallina keeysatti, summa laa yuqsiruun jechuun hin dhaabbatan inumaa'u jechumma hin talisooman boodan aanan jechuun hojii sheyxaannitti ajaje san hojjetuurra. Wa idhaa lam ta'atihim hoggaa isaanitti hin dhufin ati yaa ergamaa kiyya, anta jechuu keessa jira jedhan. Wa idhaa lam ta'atihim hayyee jara mushriktootaa kanatti hoggaan dhufin, hayyee bi aayatin jechuun muujizaadhaan yoo ittiin dhufin, qaaluu jechuun ni jaayya lowlayta beeytaa ati maa isiin uummatin if bira amma kijibumaan maa lafaa kaafteen uummatin siin jaayya. Qul jeeti yaa ergamaa kiyya, innamaa attabi'u jechuun anniin deema maa yuuhaa ilayya wooma gara kiyyatti beeksisa godhamu jala qofaan deema, min rabbii kiyyarraa qofa jechuu. Wanni garsiisu maali? Innamaa tana jechumma innamaan adaatu hasrin wa qasrin jechuudha, qofa jechuu garsiisu. Innamaa attabi'u jechuun anniin deema ilayyaa waan gara kiyyatti beeksisa godhamu qofa jalaan deema, min rabbii kiyyarraa, fedhii lubbuu jalan deemu. Haadhaa jechuun quraanni kuni basaa'iru min rabbikum, hayyee basaa'iru jechuun waan ittiin haqaa fi baaxila dagartani, min rabbikum jechuun rabbii keessanirraa isinit dhufe jechumma. Basaa'ir jechuun mallattoodha jechuun ni dandeessi, yookiin basaa'ir jechuun waan ittiin halaalii fi haraam addaan baafattanii tan isiidhaan agartani, ija isiin gartani, min rabbikum jechuun rabbii keessanirraa isinit dhufe, wahudan jechuun akkasuma maasis qaceelchaadha, warahmatuni rahmata quraanni kuni, liqawmin yu'minuun warratti amananiif jechumma. Warratti amananiif maal ta'a? Ijata warratti amananiif qaceellota, warratti amananiif rahmata ta'a quraannummaan kuni. Waidaa quri'a alqur'aanuun hoggaa quraana, waidaa quri'a alqur'aanu hoggaa quraanni qara'amu jiru isin irratti, fastami'uu lahu qur'aana dhaggeeffadha, ittiin gooyinaadha, waansituu jechuun caljaanaa sawinaadha, la'allakum turhamuun rabbiin rahmata isinii godha je, rahmata godhamtanii sababaa qur'aana dhaggeeffattanii cal jechuudhaati. Saniifuu qur'aana irratti haasa'uun hin jiru jechuun haraami. Maali ajaja kenna laa fastami'uu lahu je, qur'aana dhaggeeffadhaa jemma. Namni tokko yoo asii qur'aana qara'u jiraate, kabiraa tokko asitti aanee yoo qara'e, kuunis akkasuma yoo qara'e, saffiin guutuun qur'aanuma qaraatee zzz yoo jedhanii namuma makiinaa gartee baajaa coofu yoo taate, meeqami dubbiin tun sirriidha dhiiroo nama sodaachifti jedhan. Amma sheekota garii waan kana kaimuun dhagayan masgiiduma keessattuu qur'aana namni hundi bakka takkaa qara'uun sirrii miti. Maal godhu malee, yoo qur'aanni asii qara'amu jiraate sagalee gaqqabattee faa yoo qaraate malee, kanuma inni qara'u jiru san yoo dhageeyse irra gaariidha. Warra bashuu taatii isummaanuu jedhan. Amma ayyaadha, mee isiniyyoo isinii mul'atte laalaa, maaltu sin mul'ate? Mee ati bakka tanarratti hasan maaltu si mul'ate? Mee gadi qabachuma wayya. Quraana moo eeysa kaasita akkanuma bananii biyya guutuu irratti biraa kutanii eeywa quraannis akkama lallabu jira. Ka dhaggeeffatu sun. Ka dhaggeeffatu sun jira. Amma ajanyi gaa quraanatti hin baninaa miti, beeka ajanyi kasimi namni quraana dhageessan hundinuu dhageeffachuu qabdaniif waan quraanni qaraamu jiru haasa'uu hin qabdanii, cal jettanii waan inni iyyuu dhageeffachuu qabdanii. Ahaa, magaalaa guutuuf abbanuurra namnummaan fedhu haa dhageeffatu, masgiiduma keessatti deebisanii yoo dhiisan irra hin jirtu. Kunis sirri wal dileessuu taatin maasi. Eeyyuwa, wal hin dileessinaa kajuus jira. Amma fakkeenyaaf amma nama rafu jiru faa irratti quraana qaraatee jechuu, nama achi salaatu jiru faa irratti maasi quraana ol fudhattee qaraatee nama shaakaluun sirriidhaa miti. Saniifuu hadiisuma san jalaa'uu deemnee jechuu wal shaakaluunis hin barbaachisu. Magaalaa guutuu quraanatti banuurra konferansii yaamneetuma ummata guutuu banuu irra jira malee qalbii bakka takka deebifnee jechuudha. Saniifuu wal dileessuun walaa ta'awanuu alal ismi wal udwaani jee, dilii irratti waliif hin gargaarinaa jee. Saniifuu ummata kana gogoonaan jechuu atiis akka isaan kun dilaawan sii godhee rabbanteeti. Quraanni maal ta'uu qaba jechuun akka ummanni quraana akka furu godhuun qabdu. Quraanni inumaa kabajaa qabaatee namumaan ka dhageeffatuu barbaadu irratti qara'uu qabna. Wal bira tetteenyee go'uu sanoo maal jettaa rees musta bakkaan hageenyu zaahira ayaataarra wal hin dhabnee beeka. Zaahirri ayaataa maal jechu jira? Oggaa quraanni qaraamu cal ja'aa dhaggeeffadhaadha. Qur'aana 3 fi 4 wal cinaan qara'inaa jechuu kennu jira amma inni. Zaahira isaa ammoo hin didina. Bakka tana diduu hin qabnu. Hin dinne barsiisa. Wa izaa quri'a al-Qur'aanu jechuun hoggaa Qur'aanni qara'amu jiru fastami'uu lahu. Callisaati dhuga fastami'uu lahu Qur'aana dhaggeeffadha. Waansituu jechuun cal ja'a jemmas. La'allakum turhamuun jechuun rahmata godhamtanii. Wadhkur rabbaka jechuun rabbii kee yaadadhu. Dubbadhu fi nafsika jechuun if keessatti. Tadarru'an jechuun ka gatiif qabdu haala taateeni. Wakiifatan jechuun ka sodaattu haala taateeyya. Sodaan si keessa jiraachuu qabdi jemma. Waduunal jahri jechuun ka ol hin fudhanne haala taateen jechuun ol fudhachuu gaditti. Minal qawli jecha kee ol fudhachuudhaan maletti. Duunaa kana malee jetteetis fasaruu dandeessamma. Waduunal jahri jechuun sagalee kee ol fudhachuun maletti. Hayyee minal qawli jecha ol fudhachuun maletti. Bilguduu walaa saali. Ganamuutii fi walaa saali galgaluu. Walaa takun jechuun hin ta'ini. Minal ghaafiliin jechuun warra dagate irraa hin ta'in. Warra ghaflaan itti dhufte. Yoo zikrii rabbiin godhin ghaflaa si dhufa. Saniifuu ati if keessatti rabbii kee yaadachuu qabda. Inna alladhiina inda rabbika warri rabbii kee bira jiran sun malaayikonni laa yastakbiruuna jechuun hin boonan. An ibaadatii ibaadaa rabbii irraa hin boonan yaa. If hin tuulan akkanaa jedhanii. Atiis yoo zikrii isaa godhuu baatte if tuultota taata jechuudha. Hayyee if hin tuulin hin boonin. Zikrii rabbii irraa hin boonin jechuuf deema. Laa yastakbiruunaan hin boonani. An ibaadatii ibaadaa rabbii irraa hin boonayya. Wayusabbihuunahu jechuun rabbi qulqulleessan. Walahu yasjuduun rabbii fi sujuudan isaaniisi. Isaan ciccimoon sunuu jarri malaayikotaa gurguddoon sunuu hayyee ibaadaa rabbii irraa hin boonani. Ati maal godhuu boontaa? Saniifuu namni zikrii rabbii dhiise ni boone. Subhaana rabbika rabbil izzati.